namoota waa gurguran kudhan gurgurtaa jechuun maal jechuudha jettee yoo gaafatte deebisaa kudhanta garagaraa sii deebisan. Akkasuma daldaltoota gurguddaa kudhan yookaan hooggansa dhaabbilee daldalaa gurgurtaan maal jettee yoo gaafatte ammallee deebisaa kudhanta garagaraa sii hima. Duuba gurgurtaa jechuun maal jechuudha? Jirra jirtu hordoftootaa fi daawwattoota kabajamoo hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenya kiyya isinaa dhaqqabuun isin hin jaa. Sagantaan keenya har'aan tanaa 5 qajeelfamoota bu'uura gurgurtaati ilaalla. Duba gurgurtaa jechuun maal jechuudha? Hiikaan isii gurgurtaa jechuun waan takka fuutee namaa kannitee maallaqa fudhachuu jechuu qofa. Maal jechuudha gurgurtaa jechuun? Kan jedhu bifa 5 armaa gadii kanaan kan laallu tahaa jechuudha. Tokkoffaa gurgurtaa jechuun dhibbantaa 60 dhaggeeffachuu, dhibbantaa 40 dubbachuu. Kuni maaliif si gargaara? Yeroo maamila tokko wajjin haasawaa jirtu yeruma hundaa'u galmi kan inni guddaan kan inni ta'uu qabu yoomii fi akkamitti si galtee maamila san gargaaruu danda'a kan jirurratti xiyyeeffachuu qabda jechuudha. Yoo garuu kan haasoytu taate yoon akkam godhe yookaan haala kamiiniin maamila kanaaf deebisa kan jiru hin arkattuu jechuudha. Si galtee soo kanaafuu dhibbantaa 60 dhaggeeffachuudha. Afaan keebanaa taanaan gaafiin asiin jiru sun yeroo sii galtuun qabdu jechuudha. Inni lammaffaan gurgurtaa jechuun dhaamsa yookaan ergaa jechuudha. Si galtee hennummaan gurgurtaa kun hundinuu hima lama of keessaa qaba. Tokkoffaan maamiltoonni kun maaliif si qacaran? Maaliif si qacaran giseen jiru maaliif oomisha keessan fayyadaman jechuu si deddeebi'anii namootaan oomisha kee fayyadaman namoota si qacaran jaama si galtee ati qaxaramaa namoota waa dhiyeessituuf saniiti. Si galee soo kanaafuu maal jechuudha asirratti tokkoffaa onni atiif gaafachuu jechuudha gurgurtaa keessatti maamiloonni kee maaliif ati si qaxaranii fi gaafiin lammaffaa maaliif waan hojjettu kana hunda namoota biraa caalchiftee hojjetta. Gurgurtaa bareedaa argachuuf jechuudha. So inni lammaffaa maal jechuudha? Gurgurtaa jechuun dhaamsa yookaan ergaa jechuudha jechuudha. Inni sadaffaa gurgurtaa jechuun ilaalcha maamila keetii irratti hundooytee murtii murteessu waan takka murteessu. Si galtee keessattuu oomisha keetii wal qabatee yeruma hunda akkana jechuun gabaabsee gizeen si ibsu. Ifirra dhaabbattee osoo hin ta'in bakka maamila keetii dhaabbattee laaluu qabdaa jechuu waan takka. Si galtee kophee maamila keetii keessa dhaabbachuu jechuudha. Perspektiivii kee yookaan ilaalcha keetii qofaan laaluu osoo hin ta'in bakka maamilaa sanis dhaabbattee laaluu danda'uu jechuudha gurgurtaa jechuun. Inni afuraffaa fi guddaan gurgurtaan maqaadha yookaan gurra. Si galtee alaa gurri nu guddaadha boo. Si galtee maqaan namaa ala bula jaan. Hanguma laal addunyaa amma silaa akkanatti dorgommii keessatti galte kana keessatti hanga maqaan kee qulqullina oomisha keetiitii waliin beekamaati oomishin gurgurtaan oomisha keetii guddachaa deemaa jechuudha. So maal jechuudha ammas gurgurtaa jechuun maqaa bareedaa jaarrachuu jechuudha. Inni shanaffaatii fi kan dhumaa gurgurtaa jechuun gurgurtuma jechuun ammas hariiroo yookaan qunnamtii build godhuu jaaruu yookaan uumuu jechuudha. Kana jechuun namootaan gowwaan yeroo hunda maamilli kun yeroo dhufee waa bitatu akka inni itti yaadu oomishni suni bareedaa waan ta'eef dhufee narraa bita jee qofa yaada yookaan ani gurguraa guddaa huge seelerii waan hin ta'eef narraa bita jee yaada. Maamilli tokko kan dhufee waa sirraa bitu wanni inni sirraa bitu san hanga isa fayyaddu qofa jechuudha. Yoo kan isan fayyadne taate sirraan bitu. Si galtee 5 qajeelfamoota bu'uura gurgurtaa kan inni irraa isinimuu ni yadhee kana fakkaata. Sagantaa itti aantuun bolu walitti deebinee rabbi jee bakkuma jirtanitti nagaan turaa haala keessan oolinaa.